haga yoomi dubartii teessan baangaalin daffara haga yoomitti dubartii teessan kiyaarri daffara haga yoomitti dubartii teessan kaarotiin daffara ha haga yoomitti dubartii teessan faranjiin daffara osoo gaafa Suudaanin dubartii teena daffaru cal'isuu baan osoo gaafa baangaalin dubartii teena daffaru cal'isuu baan osoo gaafa Paakistaanin dubartii teena daffaru cal'isuu baan ha osoo gaafa ya kiyaari dubartii teena daffaru cal'isuu baanne osoo gaafa kaarotiin dubartii teena daffaru cal'isuu baanne sila arra Haayilaandiin in daffaru jechuudha. Argaa jirtan kun oo keessaa shokoysan qaxaxxisa Haayilaandi garaan nu hin danda'u. Isin miskiintiin diyeetoo mu'azzoo kiyya jette Haayilaandiin keessaa shokoysa. ምንድነው እዛ ቤት ወርሻ ቤት ነው እንደ ተሰራ የሃይላንድ ፋብሪካ ነው እንደ ይራን ረደደበ ለገፈደ መታን ኩነ በጠበጠመ አዝናለሁ በጣም ነው ያዘንኩት እኔ እንደ ዛሬ አከጋፋ ጣላጤ ዱንያ ሰረት ገቡ እቲ አከካለሰ ፊ ሀገር አዘነት ያዘነን ቤ في الدربته مالي ففان أورمو دوبتا سبا مسكينة كان مالي في مقابل لسا سبا وقاتي بتوكوف شانتما قبرون ما جلو تركان مالي في مورالي تويت سبا الدنيا كان أقول براتي أكثر رسيسي سارب أتاجرو مالي راكو مالي سنقون يا أمتا عرب الناتا چونو إيسا بناتا چوكو هاجران نو بناتا چونو إيسا توت إن شاء الله كاروتي متي هايلاندي متي يا كيارا متي يو برباد ما رشال أفان قطن سيو أفت كوت كيت أفان أورمو يو إفتهونو كونو ما كرابر أفان أورمو دبتش يو إفتهون ما ركوا كبا أفان برا يو أفان برا هاتهم بيني تلفته شاشي أفان تشقارته يو أفتهم ده كلا فك إنيوما كيولال وفيت كاي ما فيديو فوراب ده ثم رجعنا في مالي في بونة بناتي يا أصلك سال بيشارون تيكو كوني كو بايو كفاري مالو فجأة سني يصير أمتا شوران كم نمال أمتا جيرون دوء أمتا مكان بين مال يصير يجوا يصير أمتا مكان بين أمتا جيرون دوء شوران الرت دوء مال كوان بوي رسونتاني وان اوف اجيسني مقان نوبد هنسل ان اكا سبات نسل افتبري ابانتو كچقبو اتي غرغرته بيا ياده روزا كان قوفته بلاط رچيفته اسايو اوسو قامو منغا يقباته هيلاندي اوف غورته هدو غراتي اويته ابدرت غبته فكاتو تنو انا لله وانا اليه راجعون بولا عذابا فكاتي بره غراچن اسي وسونامني قامو منغا يقبول مراتي غوبتي كافتي ما فيش مشكله ديلوتي ميچوتي اتتوله اكستاتينا يولا انتو هايلاندي افو بكسنتو سن طرفني سن بولا عذابا فكاتي يوكين اويته مرقان كيست غوبتي فكات هدو اويته ओइते गारावनी मार काम बे नजिव आरा तरा दा कबोया में कोल फआबा बोया गुया गड्डाती गुया बोया नि बोया तरा तक हुंदी केदनु अशांगुलिती मानी सन अलतुका बुबेन किलेस रोमनी रोबे हरे इतिफी दवरे हरोन हर का कबडु जिरु तार को उफिती तुंत عرفنا تاچو والله العظيم اسمه غرب يدبر كاجندك يلا لكوميتي مال ميقاتا كان فيسبوك ديسه وايو بوست كوچو ديسه اسمه غرب يدبر كو انده كمن نمني افان اورومو دبوتو هايلاندي وفيتو بنا تاچو اسمه غرب كاروتي وفيتو تن ايش يجن كاروتي ناچو ديفنه كيارو وفيتو تن ايش يجن كيارا ناچو ديفنه
Bangaali jala fiidan eshi jenne Bangaali balaaleffanne. Suudanii jala fiidan eshi jenne Suudanii balaaleffanne. Pakistaanii jala fiidan eshi jenne Pakistaanii jala balaaleffanne. Dhuftanii karaa Haayilaandii bishaanitii wajji yoo dhuftan qooyi bishaan dhuguu dhiisaa jechuu keessanii namni immoo bishaan osoo hin dhugne jiraachuu hin danda'u. Isin hin maraattanii obboleewwan keessan warri nagayaatii fi nuti warri dhiiraa haawwanni keessan abboonni keessan akkamitti bishaan dhugunoo yoo janaabaa qabaate hoo yoo si keessa seenee bahe hoo. Kun ana muddo kaleessa viidiyoo san argaa gamma bishaan afaan nan seenne afaan na guge katti ijjina diddiimatte sagaleen kiyya ol hin deebi'u na citeera. Xayyafaan janaabatti fakkaata waan isii keessa baay'eetti fakkaata. Maaloo gormu tokkotti yoo gortanii tokko nuu dhiiftan hoo yoo Bangaali isinii ta'e Bangaali mayyala yoo deemtan rabbi qabna. Hin godhinaa miti si yoo isin gorsanitti abaabtani guyyaa guyyaan faashina fiddani waan feetan godha gara tokkotti cita gaheera isin gorfanne isin hin lolanne dadhabneerra amma gara tokkotti cita. Wama addunyaa kana jiru hundatti yoo of dirtan isin maalinni qilleensaa na kana dhibaa jiru barkana. Qooyi isin mindinnoon amma qilleensatu bakka hunda seena. Qilleensi waan wannoon qabneefi bakka hunda seena. Isin kawuma hundatti uf dirtan mindinnaachuu. Rabbiin irra kaa'e gaaf dubartiin takka gaafuma uumamtuuyyuu dhiiraaf uumamte. Dhiirrillee gaafa uumamuu dubartiif uumame. Dubartiin Haayilaandiif uumamtan jirtu. Dubartiin Kaarotiif uumamtan jirtu. Dubartiin Kiyaaraaf uumamtan jirtu. Dubartiin muka mooyetiif uumamtan jirtu. Ati obboleessa keetiif uumamtee ilma dhiiratiif. Keessattuu saba keetii dursuuf ilma Oromootiif uumamte. Yoo dhabdee akkam rakkatte shari'aan wokkas jedha. Intalli Oromoo takka ka uumamteef ilma Oromootiif. Yoo akkam dhabdee jireenyi itti hadhaa'ee ilma dhiiraa ka Oromoo dhabde zoor bilee halaallattuu fantashiruuf ardiin amma dhaltuun teenna fantashiruuf ardii hadiisaa kana fayyadamtee Haayilaandii hunda ofitti kaayuu eegalte bara. Rabbiin rizqii teessan deemaa barbaadadhaa jedhee daliila kanatti dhiyeessiti amma. Maaliif akkana goota yoo jettuun fantashiruuf ardiin quraan irra jirtii siin jette. Majnuuna garan taanetti hadiisa rabbiillee sitti hiitii bara. Fantashiruuf ardiin kitaaba irra jirti. Fantashiruuf ardiin ikkoo yoo dhiira Oromoo dhabde Arabatti heerumi, Amaaratti heerumi, Tigiratti heerumi, Bangaali duraan jiru heerumaa jirtutti heerumi, Pakistaani duraan heerumaa jirtutti heerumi, Faranji duraan heerumaa jirtutti heerumi, Suudaani duraan heerumaa jirtutti heerumiidha malee Kaarotaan uf dirii miti, Kiyaaraan uf dirii miti, muka qarii uf dirii miti, Haayilaandii ufis suuqi miti, xaarmusii kookaa yookiin xaarmusii biiraa yookiin xaarmusii mirindaa ufitti galchii miti. Yaa ati nama nyaatu, nama dhugu, nama yaadu taatee akkamitti Haayilaandii qaama keetitti dirtaa rakkoon. Indeed cora akkam qabdi isiin tun indee ምን ማለት ነው? ምን ማለት ነው? Isuma dhugaarabii akkanumatti yoo yaadan maal jechuun mee anamma dheebuunatti jira bishaan kana dhuguu fedha akkam abbaa kiyyaatti dhuga. Ana qofaa miti obboleessi kee akkamit dhuga, haati akkamit dhugdi, abbaan kee akkamit dhuga, firri kee ana haaliin kee akkamit dhuga. Yeroon tole namni onlaayinii oola. Mu'aazoon jira sun mookaa hojii isaa nyaata. Ani ma dhugaa maal baare? Ewa dhugaa hin du'aare. Yoo janaaban isillee keessa jiraate du'urra dhugu manaa wayya. Garuu Haayilaandii kanaa miti, Haayilaandii bishaaniti. Haayilaandii kanaa miti. Waan kenna hunda isaanii kasuusii Kiyaaraa qabu, kasuusii Kaarotaa qabu,
kasuusii haayilaandii qabu, kasuusii baangaalii qabu, kasuusii suudaanii qabu, kasuusii paakistaanii qabu. Rabbiin suusii kana itti haa ajeessu. Obboleessa isii ilma Oromoo Rabbi itti haa urgeessu. Waliin tolla, waliif tolla, waliif uumamne nuti haqa isinirraa qabu. Miskiinni kenna jechuun nuti dhiirri kenna dhiirri Oromoo waggaa 15 akka gaafa dhalateeti ka ijumaan hin argine jira. Isii harma baafte isii waggaa 15 olii ka ijumaan hin argine jira. Isin haayilaandii ofii galchitan gifno gif dhugaa miskiintichaatu si qabe. Maammadoon baadiyyaa jiru, maammadoon birrii hin qabne, maammadoon mobaayilii hin qabne, maammadoon uffata gaarii hin qabne ka akka gaafa dhalateeti dubartii umrii 10 olii wannoo warqii tan ijumaan hin argine jira. Gifiidha bar gifiin isin nurratti dalaydan tuffiin isin nu tuffattan oofee haayilaandii isinitti rakkisaa jira jechuudha. Hin tuffatinaa. Ilmi Oromoo tokko yoo keessan sitti dhufee si jaaladha siin jedhe kabajaadha. Booda dhiira dhabdee haayilaandii ufitti naqurra eshi jedhiin ilma Oromooti. Halkanii guyyaa sitti haa guuru. Homaa rakkoon qabu. Akka barbaadetti galabbaxee inni si godhuu si hoyi. Gifaabin haraama dalaydee zinaa dalaydee siin jedhan mala kaarotii ufitti tumtee kiyaara ufitti tumtee haayilaandii ufitti tumtee baangaal irraa diqaalaa dhaltee siin hin jedhan. Naman kofalchiisu yaalleeno. Rabbi isin haa qajeelchu. Warra OLA Rabbi itti haa laaffisu. Ibidda isinitti qabate kana Rabbi isinitti haa qabbaneessu. Ibidda isin keessa deemee isin nyaataa jiru kakkatti isin ho'isu kana Rabbi inshallah warqii teessan keessa tallaaja baradoo beetisra. Baradoo wayii mana baradoo wayii isin yaa tolche keessatti arrabbee nuu jirti wannoon teessan kilaasii sadii qabdiin kilaasii afraffaa baradoo beetii waayii isin haa kennu. Gizee isin ho'ite baradoo achii fuutanii bakka ho'itanii takkeettan jechuudha. Maa kilaasii sadii qabdii bakka ittiin godhamtan buqqushaa jira, bakka ittiin ficcanantu jira, arrabbee jira, waan akkasii qabdi natti fakkaata. Bakkeen godhamtuu fi bakkeen ficcootuun adda qaawwa lama sadii qabdan natti fakkaata. Dazaa ina ta'uu dogoggoruu baadha. Duraan gaafa humna qabu san gaafa dargaggeessa san beera tana gizee godhu addaan qabee ilaala ifaa itti ibsee qaawwa lama jira ta fincootuun hin beektu amma dhalaa yoo kanumaan gaafatan wama qaawwa takkitti qabdu bakka masalamtu sanii waan fincootu seen miskiina ba. Nyaannan moo osoo fool dhufaa ta'u ofitti kuchiitu jira bar haayilaandii miskiina bar faaxee qaawwuma qabdu kanaa meeqa akka ta'e hin beekne jira qaawwa sadii amma qaawwa sadii qabdi shamar qaawwa sadii qabdu.